harkaafun yakam wasan kabajamtu ta daawtu kenya tv dw saganta afaan oromora mari odadi dalbu e gale tijra amma atumura saganta kenya tinu fanata asini jenna tole hibe mari kin harabalina kanetti tiefatu kesumayu filanno nanno tigray huya buruge gefan wojin walqabate kutale oromia daddara namon ballan bilbulu dan akka de garsa gudda godani fi dibban dibatti isifana jira jabaada jichaati kanen jirani isan boda jalqabaratti marani tikan irati dubbanu hala olma oromiyati me olma oromiya rati hay gallu akube kamu labsi marsa rafaq eron oromiya labsi wojul qabate kutale oromiya balla ke setamas qoqobbin cimana kajrufi kutale oromiya heddu ke setye chuda lamulen bayin magalo takka qullubi diret yara akasmas harargi lita ke semagala kabro fa ke set ballina anje chuda dandin chufomiya kajrufi amas wontone tokotoko aka socho anjere ke sumay konkolatan nanno kana jiran ballina aka socho anjere fi dc chaati da magala adamas akakale akasmas magala finfine keset yesi wonto ta baye da kadabale jiru ore fanno balla kabanne tijra me kan ratti dubanne gara filanno nanno tigray guya burutti ge famu tadebar sirri da kuma be kamu guya mburu guya filanno nanno tigray akananno tigage suf demtu guya filanno sunittin rawatamuda kana fa suman filanno guya filanno gari jennetini ne ha weekend ha winu qabnu ipso yo barbanna akka kuta afan oromotistay akka hojjeta tvdw yechuda qoqobin kesatu amichi qabso qerron marsa afrafa hanga matti adem sagari ni akka jiru da kesatu halle oromia kesajiru karalen heddun cufamani jiru kesattu karan gurguddo kan godina godina ojin walqunnam sisu akasumas karan jubutinis hagatukko kesattu nanno hararge litafi baha kesattille wanti kun akata sirriten hojjecha akajiruda arsi kesattilles akuma itifufi akajiruda ode fannunti qabnu kan agarsisu hararge magala harbo magala babile awada ihirna baddanno magala asaboti fi kan kana fakkatan akasumas rc even shashamanne ke salle namni nu bilbile ture gara shawa kanattis akasumas godina adda nanno afinfinne ke satille wamichi qabso qerron oromo tasise oromon oromof wanta f akata sirriten hojirra olu akakabu umanni fudate amane hojirra olcha akajiru akana ibsani gama biratin immo motumman ammas difama gafata gamanan asin immo qerro baaye qerro oromo lakosan baaye tan mana idatti gura kajiru da ode fanno nuti qabnu kana agarsisu kunis hagamta kawji salfachi so jecha kajiran ubachu dandene jechu da gama biratin guya harra wanti nama gaddisisu tokkos kesetu arsilita kesetti namoni gara digdami afur kantaan shamarran 13 halkan subi humni nagenya manatti ittidufani qulla fudani sabuten isani akada bameda hangamatti waye sani wonni dagami to ko junjiru ijollen wanu fatte yun qabdu akkanuma qulla hambisani halkan edufani akka fudatani demani da ode fannon jiru kadifsu kunis akkamitti qamni ummataf fojjadda ummataf dabbadde jedu gocha akana kan hojjeta jedu tikko mira ummatalle tuqe jira yechuda arse akajiruda nu arse jira nuti dagame jira hagana motumma malif garanu tijabate kan jedulle gafin kae akajiruda kan ibsame gama biratin magala diredawa kesettille hojjeta motummada filanno tigray akkata gari deggara jirra hinde garras dibban dibatti tigray akasumas motumman tigray fimmani tigray filanno kana gaggesu daf murton isa murtesan murto haqaqabe safi duga akasumas buura sera kan qaboda jedaniti kan ude fanno I mean yada isani kan nu kenna jiran inibira asuma hararge makesatti ummani hararge gama dinagde tinis gama siyasa tinis akasumas gama hawasummatinis sabota sabab sablemota fi ummatota Ethiopia kawano jin irra caala nanno kawajin kesa jiratani akata embe kama kana walqabate wamichi qabson qerro kesatu qabson oromo akka galmangau nutis gumacha qabnu amin gae qabnu
gumachuu qabna bahuu qabna jedhanii itti gaafatamummaa lammummaa keenya ba'aa jirra akkumaati reefuu ibsuuf yaaltetti dinagdeen mootummaa yeroodha gara yerootti gadi kufaa dhufaa waan jiruuf isa san daran irratti cimne itti cimnetti mootummaatti immoo itti cimnetti mootummaa gabroonfataa kana harka keenyisisuudhaaf hojjechaa jirra gurmoofneetiin itti duulaa jirra jedhanii jiranii egaa amma itti duulaa jirra hojjechaa jirra maal maal ka jedhu kun kanaan durallee ibsamaa ture haa ta'u malee akkuma beekamu filannoon Tigraay gamanaan gaggeeffamuuf deemaa jira. Gara kaaniin immoo sabaaf sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa mirgi kun mirga hunda kennaafuu kan kenname waan ta'eef filannoo maaliif hin gaggeessine filannoon maaliif deemuun qabamiin akka raawwatamne dhorkame kan jedhu gaafiin akkasii kan akka jirudha. Keessattu immoo Oromiyaa keessatti hidhamtoonni siyaasaa keessattu hayyoonni siyaasaa sababa mirgi uummanni keenya haa kabajamu jedhanii waan gaafii gaafataniif jecha mootummaa kana waan qeeqaniif jecha hidhamanii jiran waan ta'eef mirgi keenya akka kabajamu carraaqaa qabsa'aa jiran waan ta'eef turan waan ta'eef ammas sagaleen isaanii ukkaanfamuu qabu filannoon gaggeeffamuu qaba mootummaan sagalee uummata dhaga'uu qaba mootummaan sagalee uummata hin dhageenye gaafii uummata hin deebisne yoomiyyuu taanan injifachuu hin danda'u injifannoo argachuu hin danda'u. Kanaaf nuufis filannoon kun hiika guddaa qaba nu jabaadha jabaadha isin faana jira isin bira jira isin cinaa jira jedhanii deeggarsallee isaan uummata Tigraayiif mootummaa Tigraayiif qaban agarsiisanii jiranii egaa kun waan jajjabeeffamuu fi dansaadha jechuu dandeenya jechuudha. Sirriidha kanuma wajjin wal qabsiise akkuma beekamu hiriiroon bal'aan kutaalee Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jira namoonni bal'aan jechuudha osoo as istiidiyoon seenin dura kallattii adda addaatiin guyyaa filannoo guyyaa buruu haala ajaa'ibaa ta'een eegaati jira jabaadhaati filannichi baay'ee tokko kan nama boonsuudha kanneen jedhaati jiran gama biraatiin ammoo sirna Oromoo balfatee Oromummaa. Jibbee Oromoota mana hidhaatti guuru ni balfannaadha kan jedhe jiraataan tokko magaalaa Bishooftuu irraa nu bilbile itti dabaluudhaanis magaalaa Bishooftuu keessatti keessumaayyuu manneen amantaa yookiin mana amantaa kiristaanaa warra waaqeffataadha jechuudha warra wangeela afaan Oromootiin kadhatan mana keessa deemanii akka guuraa jiranii fi mana hidhaatti akka galchaa jiranis kan argine kun maal agarsiisa namni afaan Oromoodha yoo dubbatu qofa yakka afaan Oromoo dubbachuun yakka akka taanetti kan ibsaati jiran mee amma hiriira kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti gaggeeffamaa jiran gara footootiin daawwanneeti kan walitti deebinu ta'a jechuudha. Asirratti magaalota amma godinaalee Oromiyaa keessa jiran keessatti jiran irra caala karaan cufamee jira sochiin dinagdee daran kufaa akka jirudha akkasumas mirri uummataa ammoo keessattu kakka'umsi uummataa mirgisa akka kabajamu keessattu immoo hayyoonni hidhaman Oromoon shan hafnaan gaafiin Oromoo hinaftu mirgi Oromoo kabajamu malee inoonu yaada jedhu kaasaa turan waan ta'eef sun immoo dhugaa ta'uu isaa uummanni haalan hubatee jira ammas qabsaa'aan dhugaa qabsaa'aan sabaaf quuqama sabaa qabu kam akka ta'e uummanni sirnaan hubatee jira waan ta'eef sababa sanirraa kan ka'e haalli irra caalaa yeroo ammaa kana keessa jiru keessattuu miirri uummataa akkaataa cimeen uummanni ijaarsa isaa jechuun gurmaa'insa isaa cimsuudhaan ijaarsa sirrii ta'e ijaaruun mootummaa kana keessattuu mootummaa gabroonfataa kana kuffisuudhaaf hojjechaa akka jirudha akkuma TV irratti iskiriin irratti footoo kana argaa jirtanii. Magaalota Oromiyaa keessa jiran hedduu keessatti karaan akkuma argitan kana qullaadha konkolaanni irratti mul'atu sochiin dinagdee sochiin tajaajila tiraanispoortiinis akkuma dhaabbatee jira kun egaa kan agarsiisu ammas waamichi qeerroon Oromoo uummata Oromoof godhe hojiirraa oolaa akka jiru qabatanii Oromiyaa keessa deemuu fi Oromiyaa keessa socho'uudhaaf eeyyama eenyutu osoo hin taane eeyyama qeerroo Oromoodha akka gaafatamu qabudha kan hubachiisu jechuudha. Uummanni Oromoo ofuma isaatu jechuudha mirgi isaa akka kabajamu gaafis ta'ee gargaarsa qaama kamuu osoo hin gaafatin
ofuma qabsaye mirgaisa akuma kanan dura kabachisa dufe ammas kabachisu akadandau kesatummo wamichi akata sirna fi sira qabesaten diyata jiru kanas fudate kiya qerro oromo jechun oromoma abdin sabaq erro amajiru generationi amajiru wantef generationin jiru ku amajiru kunimmo kesatu dargagesi fi shamarran amma oromia kesajiru shamarran oromo dargagesi oromo mirgisa akka kabajamu addadurumman fuldura beetini mirgisa akka kabajamu falmu fi qabsau qaba kan jedu itti amane ummanni jaarsa jaarti tiqa gudda manguddon akkasumas yero amma kana kesatti monni ajaiban abbootin amantalle motumman kun soba akka jiru dubbini samunun dara akkataate adaduman hubachaa dhufuusaani karaale garagaraan ibsaa jirani kunis irratti dabalameega akkuma oligalatti qabsoon yookaan waamichi qabsoon oromoon oromoof godhe hojiirraa ola akka jirudha kan arguu dandeenyu jechuudha gama itti aanutti dabaruudhaaf keessumaayyuu ergaa biraa kan nu bira ga'e hidhamtoota siyaasaa kanneen hidhaman baay'ee isaanii yeroo baay'ee kan dagataa jirtanii kanaaf hunda gatinaa kan nuun jedhani isa kanani sireessinaa gara fuulduraatti jechuudha fakkeenyaaf obbo Mikaa'el Booranaafaa obbo Burqaa Kumarraa obbo Bayaan Raayidwaan Farajoo Geetaachoo namoota jedhaman kanneen manidhaa ta'an maaloo sagalee ta'aa fi kanneen nuun jedhaati jirani isaan kana kaasna. Irra caalaa garuu asirratti gama kennaan hidhamtoota siyaasaa jennee yeroo ibsinu warra amma iskiriinii fuulduratti ba'anii warra beekamtii uummata argatanii iskiriinii yookaan televizyiinii irratti mul'atan qofa osoo hin ta'in qeerroo sabaa kan uummataaf mirgi uummata akka kabajamu warra du'aa jiran warra wareegama kaffalaa jiran warra duubaa jiran sanis akka yaadachaa jirru hubachuun barbaachisaa ta'a. Ammas warra amma. Mana hidhaalee amma manneen hidhaalee godinoota kutaalee oromiyaa hedduu garagara keessa jiran keessattillee warra hidhamanii argaman sanis yaadacha akka jiru yookaan isaanillee hubannoo keessa akka nu galchan gaafanna jechuudha. Dagataman. Amma kallattii maan gara guyyaa boruutti guyyaa filannoo naannoo Tigraayitti guyyaa boru gaggeeffamutti haa dabarru guyyaa boru keessumaayyuu qaamoleen biyya alaa gaazexeessonni hedduun isaanii jechuudha guyyaa boru irratti argamuudhaaf gara biyya kanaas garaas naannoo Tigraay magaalaa Maqaleetti dhufanitti kanneen jirani kanuma wajjii wal qabsiisee akkuma jalqabarraa kaasaa turre namoonni bal'aan jechuudha kutaalee adda addaa irraa bilbiluudhaan guyyaa boruutti uummanni mirga heera isaatiin argate mirga heera mootummaa irra taa'ee jiru itti fayyadamuu isaatiitti baay'ee kan nu boonsedha kan jedhaati jirani kanuma wajjii wal qabsiisee mee qaamotii adda addaas gaazexeessonni akkasumas dhaabbileen hedduun jechuudha guyyaa boruu filannoo gaggeeffamu kana irratti argamuudhaaf kan dhufan waan ta'eef mee kan irratti hanbadhani. Galatoomi abbooma akkuma beekamu guyyaan boruu guyyaa seenaa qabeessaati guyyaa haalan eeggamaa jirudha. Ummanni Tigraay fi mootummaan Tigraay akkasumas paartiileen mormitoota Tigraay akkasumas miseensonni fi ummanni Tigraay akkuma oliigalatti kan biyya keessa jirus kan biyya alaa guyyaa ittiin seenaa boonsa seenaa biyya kana keessatti seenaa qalama furdaan barreeffamu hojjechuudhaaf qophiirra jira qophiin maraa qophii isaaf barbaachisu taasisee amma guyyama filannoo san. Ittiin filatu yookaan ittiin gaggeessu eegaa jira akkuma beekamu guyyaan boruu uummata Tigraayiif qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammootaa fi uummattoota cunqurfamoo Itoophiyaa hundaafu guyyaa seenaa qabeessati maaliif filannoon kun akka naannootti gaggeeffamuun isaa seenaa guddaa hiika guddaa qaba maaliif yoo jenne mootummaan federaalaa tamsa'in yookaan vaayirasii dhibee vaayirasii koronaa wajjin wal qabatee dhibee vaayirasii koronaa yookaan dhufiinsa dhibee vaayirasii koronaa wajjin wal qabatee koronaa vaayirasii akka carraa gaariitti fudhatee filannoon biyyoolessa akka hin gaggeeffamne godhee ture sun immoo naannoo Tigraay keessatti fayyaan uummata keenyaa irra caalaa nu yaachisa haa ta'u malee. Mirgi uummanni oromoo uummanni tokko yoo kabajame malee akkasumas mootummaan seeraan filatame mootummaan uummataaf hojjetu yoo jiraate malee fayyaan uummataa yookaan mirgi uummataa kan kabajamuu danda'u akkanumatti halaalaan handaarumarra ka'anitiin akka barbaadanitti carrauma argatan mirga uummataa dhiibuudhaanii miti kan jedhu ijjannoo san qabachuudhaan asumaan koronaa irra of eegaa. Haa ta'u malee filannoo keenyas gaggeessuu qabna kan jedhu irratti walii galanii keessattuu immoo
ummanni Tigray fi motumman isa hogganu isa du isa bulchajiru kutanno kan hanga ammatti mulanne agarsisuudan filannon kun akka gaggeeffamu murteessani jirani asirratti wanni nama xiqqo mira ummataatifis kakkaumsa uumuu danda'a kan jedhame wanni jedhamu irra caala waliigalte ummanni fi mootummaan Tigraay qabu sabaaf sablammoota fi ummattoota kaaniif irra caala fakkeenya kan ta'uu danda'udha. Maaliif yoo jenne dakeezuuf amma naannoo Oromiyaa keessatti mootummaan ummanni waan jedhe hin qabu, ummanni mirga ofii gaafate, mirgi ummanni kan gaafataa jiru mirga abbaa biyyummaa, mirga itti fayyadamiinsa dinagdee, akkasumas mirgi siyaasaa irratti mirga amma hirmaannallee gaafataa jira. Wantoonni kun democratic principle jedhaman keessa fakkeenyaaf filannoon isa ijoodha. Tokkoffaa osoo hin ta'in ijoodha. Without filannoo yookaan without election you can't think demokiraasiin qabatamaan hojiirra jira jetteetiin yaaduu hin dandeettu. Kanaaf biyya sirna demokiraasiin hordoofamtu jedhame yookaan hordooftudha jedhame himamu yookaan dubbatamu kana keessa teenyetti mootummaan federaalaa kan humna guddaa qabu maal jedhame amiin jedhee ofiin dhaadataa ture sun filannoo gaggeessuudhaaf amma humna hin qabu fedhiis akka hin qabne kana saniin dura agarsiisaa ture. Filannoo kana achi postpone godheetiin akka hin gaggeeffamne murtoo dabarsuun isaa tokkoffaa dhaabbileen ummataa jedhaman kan akka mana maree federeeshinii mana maree amiin bakka bu'oota ummataas ta'e haga manneen warra dhaabbileen farra amiin falma mirga namoomaa maal jedhaman waa godhuu hin dandeenye. Maaliif mootummaan kun mootummaa sagalee ummata dhaga'uu hin barbaanne waan ta'eef dhiibbaa irratti uumuu hin dandeenye. Sababa kanarraa kan ka'e filannoon akkuma beekamu akkuma inni barbaade san dabarfamuu danda'e dabarsanii jiru jechuudha. Kanaaf sun amma mootummaan naannoo mootummaan federaalaa filannoo biyyoolessa waan dabarseef jecha filannoon naannoo Tigraay darbuu hin qabu. Mirgi ummanni Tigraay qabu akkanumatti kennamuu hin qabu yookaan immoo ummanni Tigraay mirgi isaa kabajamuu fi qabaa jedhee mootummaan ijjannoo isaa cimsuudhaan ummata wajjin walii galuudhaan filannoo biyyoolessaa, filannoo seena qabeessaa, filannoo fakkeenya ta'uu danda'u, filannoo haqa qabeessa jechuu dandeenya. Maaliif fair distribution of budgetiin hin jira. Fakkeenyaaf paartileen shananu akkaatuma bakka bu'insa isaaniin akkaatuma miseensota isaan qabaniin akkasumas even bakka ittiin socho'an san iskoopii isaan ilaaluudhaan bajanni isaaniif ramadamee jira. Kavariillee argatanii jiran miidiyaalee naannoo keessa jiran irratti yeroon gahaa ta'e kennamee fi yaadaa fi aayidooloojii isaan hordofan ajandaa isaanii dabarsanii jiranii beeksisanii jiranii magaalaa magaalaa keessatti naanna'uudhaanis yaadni isaanii maal akka ta'e uummata Tigraayiif maal hojjechuu akka barbaadan akka kaayyeeffatan akka yaadanii jiran agarsiisanii beeksisanii jiranii ibsanii jiranii kunis haqa qabeessa akka ta'e agarsiisee jira. Irra caala immoo miidiyaaleen idil addunyaa dhufanii akka gabaasan karaa isaa banuudhaan yeroo ammaa kana keessatti miidiyaaleen gara 12 ol ta'an maqaleetti galanii guyyaa boru keessattuu filannoo guyyaa boru gaggeeffamu san taajjabuudhaafis ta'e gabaasuudhaafis qophii ta'uu isaanii argina. So kun baay'ee kan nama gammachiisudha. Boorummoo waan arginu ta'a jechuudha. Tole, gara Toomiibee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya marii Odaa DW irraa taasisaati ture xumureetti jira jechuudha. Haala adeemsa filannoo naannoo Tigraay guyyaa boruu itti gaggeeffamu bal'inaan duukaa buunee kan isin biraan geenyu ta'a. Isinis nu daawwachuun dagatinaa isin jenna. Horaa bulaa. Galatooma ulfaadha.